Nagaan nagaarra caalu nagaan waaqayyo waaqa jiraataa isiniidhaaf haa baay'atu. Hordoftoota Qeddoo YouTube jedhu jalatti kan argamtan hunduma keessaniidhaaf isiniin jechuun jaalladha. Wanti qabadhee isinii dhufe har'aa hubiyyee fi naayiidha jechuudha. Naahiin abbaa manaa hubiyyeeti. Hubiyyeen biyya Arabaa keessa akka turte hin beektu. Waggaa 3 dheedda galtee jechuudha. Haadha ilma tokko akkasumas illee ammas haadha daa'ima ta'uudhaaf kan jirtudha jechuudha. Naayin immoo intala biyya Arabaa ishee doolara qabdu caalaadhe intala ishee taa'aa jirtu kana jana akka ture akkasumas illee qarshii ishee nyaachaa akka ture yeroo darbee eeluutti dargaggoonni kun lamaan himanii eeluun kun dhuguma ta'uu hin malu sobadha osoo jechaa jirtu. Sana booddee dhugaadha gaafa jedhanii amansiisanii jedhan intalli guyyaa dhufaatiin ishee ga'e jechuudha. Sana dura maal akka jedhanii miseejii waliif ergaa turanii akkaawuntii naahillee akka irratti birri galchaa turte karaa toora telegiraamiidhaanii hunda isaayyuutti agarsiifteetti mucayyoon isa akka jirutti fuudhanii eelutti agarsiisan jechuudha. Eelutti gaafa agarsiisanii jedhanii eeluunis egaa amanuu dadhabduyyuu guyyaa har'a dhufteettee boolee ippoortii deemtee sana booddee egaa mucayyoon kun dhuftee jira. Mucayyoon gaafa dhuftu maaf iddanii dhuftanii ishiinis obboleessi ishiis tokkumadha isaanumadha. Ani naan miseejii barreessuuf ennaan bilbila sii bilbilu maaliif dhaafati kan kaasuu diddee maal ta'a yoona jalaa kaaste gaafa jettu isaaniyyuu achitti wal lolanii akkasumallee ishiin akka nama maraatee godhatte takka irrukutti turte jechuudha eeluudhaan jechuudha. Mucayyoon biyya Arabaatii dhufte kuni yeroo kana keessatti namni nu argaa jira gara manaa galla namni gaafa jedhan gaafa jedhan dhaquu hin qabdanii dhaquu hin qabda waan isaan keessa jiran hin beektu jettee warra dhiiraatiin jechuudha. Sana booddee dirqamadha akkatti hafuun qabu gaafa ishiin jettu maal sii godha henni abbaa mucaa tokkoo fi ammas immoo mucaa lammataa eegaa jira. Naahiin omaa si gochuu hin danda'u yennaan maaf dabqa koo nyaate maaf yeroo koo gubee maaf saatii koo gubee dirqama saatidha waan kana godheef natti himuu qaba jedhanii sana booddee kottu seeni gaafa jedhaniin balbala konkolaataa cufanii deemanii eeluun duubarraan qaqqabdee jechuudha. Gaafa isaan qaqqabdee mana ga'uudhaan gara manaa galuun qabdan gaafa ishiin jettu gara manaa galuu qabna dirqamadhanii waadaa galchisiiftee fudhattee baate jechuudha gara manaa. Gaafa gara manaa deeman hubiyyee fi naahiin mana taa'anii haasawaa jiru bishaan dhugaa jira. Naahiin burcuqqoo harkatti qabatee burcuqqoo lafaan godhee lafaan dha'ee burcuqqoon harkatti cabee jechuudha naasuu guddina. Mucayyoon immoo kinoo argitanii jettee dhadheettee maramte jechuudha. Naasuu mucayyoo kana harge burcuqqoo cabsee jechuudha naahiin. Kanin jedhu eenyu hamanna? Eenyutu nuuf amanama? Gaa'ilaaf eenyutu amanama? Barri nuti keessa jirru kun maal fakkaata? Maaltu ta'aa jira? Maaltu dhufuudhaaf jira? Naan galle. Sanaa booddee maalidha gaafa jettee hubiyyeen gaafattu itti himi kaawaan ture jetteen jechuudha naahiidhaan. Naahiin itti himuu hin dandeenye. Maal ture gaafa jedhanii walitti ka'an. Walitti gaafa ka'anii jedhanii mana kootii gaafa ishii hubiyyeen jettu intalli mana koo jetta manni kan kootidha jette. Seera qabadhoo bayi gaafa jedhan gaafa walitti ka'an mataan talaa qabdee camaddadde jechuudha hubiyyeen. Sanaa booddee kootu taa'eeti natti mi'ettee naayiidhaan. Hin beeku ani eessattan ishii beekaa ishii argee hin beeku yeroo jalqabaafan ishii argee gaafa jedhuuni waan goote qabda. Dargaggoonni kun lama waan goote qabda waan keessa dabarsite qabda maal akka goote tokko lama jedhiti dubbadhu gaafa jedhaniin dhuma gubbaa akkuma eelutti agarsiisanii akka qarshiin isarratti galaa ture qarshiin nigdi baankii Itoophiyaa irratti sirratti galaa turre gaafa isaan jedhaniin hubiyyeen innaate jechuudha. Naahoo maal gochaa jirta? Maal na dhossite? Akkamittis na dhossite? Innati gochaa jirtu maalidha jetteen jechuudha. Asirratti ani kan hin jedhu inni kaan rakkateetu waan uffatu dhabeetu waan nyaatu dhabeetu jedhama jechuudha.
isaanii hojii gaarii qabu. Yuutuubarootadha. Yuutuubarii gurguddaa qabu. Ishiinis innis kana biraan immoo bukkeetti hojii mataa isaanii qabu. Akkasumallee istiidiyoo qabu natti fakkaata jechuudha. Maali dhabeen jedhame ani maali sababiin isaa? Jalqaba irratti mucayyoon eddan wal barree waggaa 2 jette. Isheen kun immoo biyyeen immoo edda wajjin gaala raawwattee waggaa 3 arfaffaa fi yuudii manatti fakkaata jechuudha. Bara 2013 dhaan yaadadha jechuudha. Kan ishiin galtee kan waliin viidiyoo waliin hojjechuu jalqabanii kan gaalli isaanii raawwatame jechuudha. Har'a immoo dhufee kana jana jechuudha. Ani kan hin jedhu ilmi dhiiraa waan hunduma gaafa gootu tokko jechuudha. Boru narraan beekamu narraan baramu jettaniiti miti. Amalli dhiira tokko immoo wanti dhiira rakkisaa jiru tokko immoo jechuudha. Yeroo baay'ee durbii kallattii garaagaraadhaan dhiira faana ta'uun ishii mul'ata. Waan baay'ee ishii ta'an ni mul'ata jechuudha. Isaanii akka cubbamtoota waan hin taanetti akka qulqullootaatti durbi yoo ulfoofte irraa beekamuu danda'a. Waan baay'ee yaadu jechuudha. Kana duwwaa miti atis cubbamaadha. Gaa'illi mana keessa osoo jiru osoo abbaa ijoollee taatee jirtu otoo teessoo kabajamaa mana kabajamaa maatii kabajamaa keessa jirtu har'a addabaabayitti inni salphattu maalidhame? Isayyuu immoo warri yuutuubii isaan barsiisaa jiru karaa telegiraamiidhaan. Ani garuu keessaa liftee dheera kan nama ajaa'ibu jechuudha. Kan birriin barsiisanii fi kan tola barsiisan jiru. Lakkaa isaan ataa jiru jechuudha. Ataa jiru 2 ta'anii jechuudha. Goddanyaa isa tokko zarkaa'umsa faana hojjetan jechuudha. Har'a eessa lexxa? Boolla kam lexxa? Maa jechuudhaan jedhan amma uma gubbaa irratti eelutti garagalanii eeluudhaan lolaa turan. Maa jettee dubartii fiddee ana miti kan fide isaantu fidee anumaa tokkoyyuu hin goone hin beeku hani. Ati maaliif akkas gootee jettee eeluun gaafa gaafattu eelumaa fiddee burcuqqoo sababnatti cabsiteef moo maalidha jennaan yeroo tokko nama mudataa jedhe. Ati hamma ubiyyeedhaan tasgabbeessi nuti alatti baafneet ishi tasgabbeessinee dhufna jedhanii intala fuudhanii bahanii eeluun duuba baate jechuudha. Intalli biyya harabaatii galte kun shaamarreen kun akka nama maraatee godhatti. Qarshii kootti namne yeroo kootti inamne suni hundi kantuudha jettee akka nama maraatee godhatte jechuudha. Shaamarreen biyya harabaa maaluma hojjechaa jirtati? Maal gochaa jirtati? Dhiira numa bittukaa itti caalaa dhufeemu. Itti caalaa dhufe namaamu jechuudha. Amma ijoolleen baay'een ishii nyaatamaa jirti. Shamarreen baay'een ishii nyaatamaa jirti. Akka kaleessaa miti itti caaleera. Kun immoo maalidha yoo jettan hafuura dhaloota iyyoomsu. Hafuura dhaloota iyyoomsu ka'e. Maaliif hin dammanne ati? Helmi dhiiraa gaafa birri si gaafate tokko lama waggaa 10 si faana adeemu. Waggaa 5 si faana adeemu. Gaafa inni birri si gaafate bulook ofirraa godhe. Yoo gargaaruun maleera ta'e karaa gargaartuun ittamaniiti boru yoo dhabdes yoo hargattes ittamaniiti gargaare. Kana ta'uu baannaan dhiira qarshii si gaafatu jala hin kaadin. Har'a biyya harabaa gaafa jirtu ji'aan bitta malee gaafa biyyatti galte ji'aan bituu hin dandeessu. Jireenya mataa keetiyyuu hin dandeessu. Qibaatii bitachuu yeroo itti dadhabdu jira. Dammattuu of hin argitu ati. Iddoon qabdu ati. Amma intala kanaa dhugaa qabdi namni jedhuun hin jiru. Han argeera. Yeroo darbee biraankii natti fakkaate isiniin jedheerani. Garuu kutanii gara TikTokitti darbeera. Dhimma mataa kee kennite. Waggaan 2 xiqqoon turre reedhanii namoonni ishiidhaaf kan miseejii barreessaa turan jechuudha. Maafitti kennite ati duraan dursite? Amma mee maal ta'amee jiru? Maa itti mee asirratti mee maal dubbanname waan jennu dhabne? Abbaa daa'imaa ta'ee kabajamaa ta'ee haati manaan kabajamtuu kan isa jaalattu. Argitan itti namni gara alaan deema Awurooppaan deema jedhee maraachaa ture akkam akka ishiin taate. Isa duwwaayyuu mootoo hin taane otoo ishiin biyya harabaatiin dhufee intala ishiin jaalachaa turte. Inni jaalachaa ture tokkotu jira. Sana booddee edda ishiin haadha mucaa taate isa duraa kana jechuudha. Edda taate booddee intalli dhufte. Intala sana viidiyoo 3dhaan xumurte ubiyyeen. Viidiyoo 3 hojjettee
tokko inta lafaan hojjetan tokko immoo sadda balatanii maaliidha kanatti na dhossite minaamne ani eddeedhanii booddee edda aasawanii xumuranii dhuma gubbaarratti bittee macaafa qulqulluu kenniteefit gaafa kamiyyuu kanaan kadhadhu kun immoo sikiisa ittiin ofirraa gaggeessite jechuudha. Safuudha dinqiidha maayennaree waan biraa maalis haa ta'u maali meeqiddoo YouTube subscribe like naa godha maali isinuu callistanii waansa callisina kan yoo wifi qabaatin anu jedha sinin jedheera mitire sinin moore wifi qabdanii subscribe tak naa godha sin jechuun jaaladha waaqayyo gaariidha gooftaan ko sinaa eebbisee eebbifama shaaloo